deebi'een dhufe nagaa fayyaanni jaalalli waaqayyo waaqa jiraataa iddoof kallattii jirtan hunduma keessatti isinii dhafa fayyadu hordoftoonni kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo isiniin jechuun jaaladhaa deebi'een dhufe wiisa cal jechisi nama jechisiisu miti sisimi nama jechisiise nama bulchisiisu miti halkan abjuun natti dhufedheen deebi'een dhufe. Ani kan hin jedhu dura fincaan qabee ture moo bunee Sumayyaa dhamargitee ofirratti fincoofte dura qabuun oolu fincaan yewnat dura qabuun oolu Oromoo sitti fakkaate malee dura qabee fincaan bunee hankan hin jedhu asumaan dhaamsa kan hin dhaamuuf jechuudha hiriyaa Sumayyaa sanadhaanii. Wanta seeraan alaa miti kan hojjatte jechuun jaaladha. Hiriyaashii kanaafillee tooftaa qopheessuun gaarii ta'eetu akka seeraatti ishee adabsiisa. Akka seeraatti ishee adabsiisa jechuudha. Maaliif doorsisaadhaan shamarreen kana taaggatte yookiin immoo dhiite waan ta'eef akka seeraatti garuu rakkina irraa nooma dhugaa dubbachuuf karaa seeraa dhufeera taanaan wanti kun sirrii miti isiniin jechuun jaaladha. Ishiin egaa harka keessanii dheeraadha viidiyoo isa dhugaa dubbachuu irratti kuman irraa ilaale isiniin jechuun jaaladha. Jalqaba irratti waan isaan dubbatan isinii hima. Jechaa oole kaaniyyuu jalqaba irratti ati harka hiitaa. Jalqaba irratti kan ati hiitu immoo ayyuudha. Ayyuu yoo jalqaba hidhamte lammata irratti buneen inni hidhamti. Buneen heddaa hidhamtee booddee edda wanti hundumtuu dhumee gaaffii tokko ni gaafattaa. Shamarreen taaggatan yookiin immoo shamarreen dirgamaan qabamanii akkamitti hiixatanii keessaa bahu jettee ayyuun gaafatta jalqaba jennaan ayyuun akkas jedhanii keessaa bahu jette jechuudha. Sana booddee sapiraayisii addaa qabdu jetteen sapiraayisiin maal jennaan sapiraayisii addaa qabdu gaafa jedhanii Sumayyaan wanti ishiin fakkaattu warra akka cuubeedhaanii wal waraanan beektu eessadha isaan akka warra cuubee wal waraananii jechuudha. Fiilmii gubbaarratti xaa wal godhanii dhiiga wal keessa yaasan uffatuma isaanii fakkaata. Eessa akka ishiin argatte hin beeku. Sumayyaa eessa argatten jedhame binneetu galla gara Itoophiyaa binnee galla malee. Biteen galan jedhe ani garuu qalloodha mashiinii bituu barbaada jechuudha. Isa uffattee dullaashii qabattee kakkaa'u gaafa itti ol jettu hantuuta bishaan buute ta'an jarra. Hantuuta bishaan buute ta'an. Nan buleennaan na bulchuu didee kaakachumaaleen dhufe. Sana booddee qoymee ati maal narraa barbaaddaa? Maaliin maqaa koo lafan keessu jettee jalqaba irratti bunee gaafa gaafattu wixixi inni seechisiisu si'iif maali Seedoonii jennaanii Seedoon hiriyaa abbaa manaa kiyyaati. Isa biraatiinis immoo wandimmeenoo obboleessa kiyyadha baay'een jaaladha miskiinaa amma baa agar midir rakkachaa jira jette kahane viidiyoon kukkute malee naaf hin ta'u rakkisaadha mara kanatti viidiyoo waraabuu jechuun jaaladha. Inni akkas jetteeni rakkachaa jira biyya hormaatti caatii nyaachaa jira gaafa jettuuni maal si galchee anoo ati manaan jira maal si dhibee gaafa jettuuni lammata maqaa koo dhooftaayi hin dha'u jedhii jennaaniin hin jennu jette achii booddee jedheennan jechisiiste. Achii gaafa ishiin akka jechisiistu ayyuun dhiifama gaafadhu si'oo maaltu akkana si godhaa maqaa koorraa gadi buutamoo hin buutu jennaan hin bu'uu jette duraayyuu hin bu'u jette naantee akkam akka ishiin godhattu maal taatu mee wanti sin fidda maali kinoo ani ishuma kanadha gaafannaan na hiikiiti jette ayyuun na hiiki sin agarsiisa. Maal akka ta'e akkam akka ta'e sin agarsiisa. Nayi keettene ishii dhamteetu mootoo jirtu jechuudha. Ani qophaa koo miti jennaan nayi keettene ammas
Nayik gaafa ishiin jettu lammata maqaa koo dhooftu jennaan hin dhoofnu jedhanii sana booddee buneen hin kabalamtee gaafa buneen kabalamtee jettu xiqqoo nyaatottu fincaan ofirratti akka isheen fincooftu argatan jettu fincaan ofirratti fedde. Ani dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha gaafa poolisiin biyya Dubaay gixxim gootee na qabdee jechuudha dhugaa waaqayyo garaan koo gixxim jedheti akkatti na jabaate isinitti himuu hin danda'u. Ani yuume waan biraa hojjedheen ture aniyyuu maal jedhesitti maarraan dubbadhu xiqqoo ishiinatti deebi'uudhaan shakka waan ta'eef garuu dhugaa dubbachuu waan tokkotti sodaa isaa waan tokkoyyuu natti fakkaata ture garuu dursanii of amansiisuudha kadhachuudha. Poolisiin ishiin maaltu isaan fincoofsisame taasisuu gooteyyuu maal yoo horkutteyyuu dhugaa anis akkasitti moo ishee akkasitti illee basuma wanta akkasii wanta xiiqii fa'ii taashna godhee na biraa darbu kan maal la dhibeen inde yoo dhoofte maal lama dhibee ishiidha kan kafalee na yaalchisu dhimma ishiiti. Annaasa biraanee fincaan ofirratti fincoofte nama gaa'ilaa qabu ta'anii nama guddoo ta'anii arraba ofii sassaabbachuu dadhabanii ennaa fincaan ofirratti fincaan ka'ee gaafa jedhanii gaafa kaatu naanna'e jedhanii kaameraatti naannessan intalarra fincaantu yaa intana addaddeen dallante ayyuun dallante galammaxxee ilaalaa turte kaattee gara manaatti galte buneen atoo maal godhatta gaafa jedhanii tokkicha kabalanii gaafa kabalanii lammata maqaa koodha haati eenyu akkan ta'e isiniin agarsiisatteen achi booddee ayyuu osuma iniikiin kaameeraa fuudhanii sumayyaan balbala baatee fooxa san ittiin siidhe kanammoo ofirraa hiikiitii uffadhu kennaan sii kenne jetteen sumayyaan yaa Oromoo. Yaa arrabaa ani kanaan booddee waan tokkitti namatti hin dubbadhu. Innaa dammoo abadan warra komentiin nama arrabsitan abadan siniif hin oolu warra imeeliin keessan hin beekamne warra maqaan keessan hin beekamne warra suura hin qabne abadan akkasumayyaan sin goote jedha akkasumayyaan ayyuu goote akkasin hin goone nuti. Innaa namni yoo balleesse nama gorsaa nama deebisaa bakka gaaffii yoo qabaattan gaafadhaa waan qabanirraa nama wal barsiisuun cubbuu tokkoyyuu hin qabu. Kanarraatiin kan hafe bakkaani abjuudhaan natti dhufaa na fuuldura dhaabate dhufee ni akkattin irriba rafuun qabu isa yaadaa buladheen deebi'ee dhudhufe isiniin jedheera deddeebi'ee isinitti meeraa kanattiin akkasitti waraabe bakka akkas. Har'a dhugaa sumayyaan ilallaaxxeettee bulte irriba gahaa ta'e argattee bulte gammachuudhaan bulte uffee jetti dhugaa uffee isan ji'a 10 gubadheen argadheetti tamaskee jetti. Isa kanadhaa qiddoo yuutuubii sabskraayibii laayikii sheerii godhaa fi isiniin jedha. Ay missuu sinan jaaladha shaaluu.